naa odu waliin aan Na'imaa Umar. Halkan idaa godina Wallagga lixaa magaalaa Najjoo fi aanaa Boojjii Birmajjii keessatti lubbuun dargaggoota shanii waraana mootummaa Abbaa Irreetiin akka galaafataman maddeen gabaasani. Dargaggoota ajjeefaman keessaa dargaggoon tokko barataa yuunivarsiitii akka ta'e jiraataan magaalaa Najjoo irraa bilbilaan dubbifne tokko OMN tti hime. Mohaammed Morkamaa garasitti bilbiluun waan qindeeffate qaba. Ajjeechaan gara jabummaa mootummaa Abbaa Irreetiin dargaggoota Oromoo irratti raawwatamaa jiru akkaan hammaatee jiraachuu jiraattonni naannicha irraa bilbilaan Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Halkan idaa Wallagga lixaa magaalaa Najjoo fi aanaa Boojjii Birmajjii keessatti lubbuun dargaggoota shanii waraana mootummaa Abbaa Irreetiin akka galaafatamuun maddeen gabaasan. Jiraataan bilbilaan dubbifne akka nuuf himetti jalqabaa waraanni mootummaa Abbaa Irree dargaggoota aanaa Boojjii Birmajjii ganda giddaa baay'inaa sadiitaan irratti dhukaasaa banuun dargaggoota lamaa battalumatti kan ajjeesan yoo ta'u dargaggoon tokko immoo yeroo saniif lubbuun isaa osoo hin bahin hafutu gabaafame. Haa ta'u malee maatiin dargaggoo rasaa isaan dhaabame kana lubbuu isaa oolchuuf jecha gara hospitaala Najjoo akka fudhatan kan dheeru maddi kun battaluma sanatti waraanni mootummaa Abbaa Irree halkan keessaa isaa tokko irratti dhukaasaa banuun dargaggoota yaaliif hospitaala seenee fi obboleessa isaa dabalatee namoota sadii irratti rasaa sarroobsuun gara nyaattoo tokko malee ajjeesan jechuun jiraataa magaalaa Najjoo irraa dubbifne kun bilbilaan OMN tti himee jira. Dargaggoota ajjeefaman keessaa dargaggoon tokko barataa yuunivarsiitii ta'uunis beekamee jira. Dargaggoo Abbaa Geetahuun fi Abdiisaa Geetahuun obboleeyyaa yoo ta'an akkasuma Yaazaachoo Uummataa fi Efreem Uummataa kan jedhamanis obbola akka ta'anii fi dargaggoo Mangistuu Mokonnin kan jedhamus firuma dargaggoota kanaa ta'uu maddi kun OMN tti himee jira. Godina Wallagga lixaa aanaa Najjoo irratti kan dubbisaa jiru. Innis galgala asii kan aanaa Boojjii Birmajjii ganda giddaa lafa jedhamutti ijoollee kana nama sadii rukutanii namni lama battaluun gaafatamu. Namni tokko ajjeesni Najjootti geessanii yaaliin godhamee fi gulukosiin irra kaa'amu jarri waraanni mootummaa jechuudhaa dhufanii nama gulukosii kana hidhatee jiru irraa baasanii obbolaasaa lamaan jechuun maatii isaa kaasirrataa jechuudha. Kaasirrataa isaanii waliin fuudhanii. Dirreetti baasaniiti kan isaan rasaasaan magaalaa nama sadii ajjeesanii jechuudha. Warri kun maatii isaa keessaati gaa akka nu dhageenyatti kan jedhani maatii isaa jechuun ilmaan wasiin lameeti. Obbolaan nama lama battaluma du'anii nama guddaa iddoo jedhamu sanarraa kaase namichi tokko namichi dhufe sun immoo asitti otoo yaalaa argachaa jiru namoo isa fidan nama lama jechuun ka dhukkubsachiisudha isa fidan jechuudha. Isaan lamaan waliin immoo asitti galaafatanii jechuudha magaalaa Najjoo hospitaala Najjoo ganda. Bakka gamana halkan naannoo masaatti tokko waga tokko walakka gidduutti nuun sagalee dhukaasaa dhageenyu yeroo kana Najjoo irraati hospitaala keessatti bina hospitaala irraa fuudhanii deemanii bakka gamana Najjoo jedhamutti kan isaan ajjeesan akka da'ee kaashanii irraa deemanii jechuudha. Nama shan irraa dhabnee jirra jechuudha halkan irratti. Nama lama aanaa Boojjii Birmajjii bakka ganda guddaa jedhamutti isarraa nama sadii immoo asitti walumaa gala nama shantu waree ba'e. Obbolaa lamaan tokko Abbayyaa Geetahuun kan jedhamu Abdootaa Kabiraan immoo Yaazaachoo Uummataa fi Ifireen Uummataa isaanii bahin obbolaadha. Kabiraan Mangistuu Mokonnin nama jedhamu nama shan jechuudha. Murni Abbaa Irree Abiyyi Ahmed torbaan tokkoon durasee akkasuma barattoota yuunivarsiitii lama dabalatee dargaggoota Oromoo shan magaalaa naqamteetti rasaasaan ajjeesuun ni yaadatama. Hiriirri mormii namoota hedduu hirmaachise halkan idaa magaalaa Haramaayaatti gaggeeffamaa turuun isaa dhaga'amee jira. Hiriira kana danquuf humnoonni tikaa dhukaasa kan banan yoo ta'u gaagaa'amni lubbuu namaa irratti dhaqqabe kan hin jirre ta'u maddi keenya garasii bilbilaan dubbifne OMN tti himee jira. Faayizaa Iliyaas dabalata qabdi. Magaalaa Haramaayaatti halkan edaa hiriirri mormii namoota hedduu hirmaachisee gaggeeffamaa akka ture maddeen keenya garasii OMN bilbilaan dubbise ifoomsanim. Hiriirichi halkan keessaa sa'aatii 5 walakkaa hamma 6 gaggeeffamaa akka ture ibsanim. Kaayyoon hiriirichaa Jawaar Mahammad dabalatee hooggantoonni keenya kanneen mana hidhaa keessatti gidirfamaa jiran haa hiikkaman. Mootummaan ce'umsaa Oromiyaa irratti saffisaan dhaabbachuu qaba. Akkasuma hidhaa fi dararaan dargaggoota nagaa irratti raawwatamaa jiru haa dhaabbatu kan jedhu ture. Jiraataan magaalattii irraa dubbifne tokko akka himutti hiriira gaggeeffamaa ture kana danquuf kaabinoonnii fi waraanni waliin ta'uun dhukaasa akka banan eeruun namni miidhamee jiraachuu akka hin oolle ibse. Uummanni Oromoo kutaalee Oromiyaa mara keessa jiraatan waliin ta'uun sirna Abbaa Irree kana ofirraa fonqolchuu qaba. Yeroo amma keessa jirru kanatti hin kaanu taanaan cabiinsa hamaatu nu mudata waan ta'eef
qabsoo finiinsuu keessatti namuu qooda isaa bahachuu qabaa jechuun dhaamsaa dabarfatama. Madaala harumaa irra jirudha. Waqtii lama zaati jaa shanitti reefuu fincila hafne sababni fincila kana hafne lagannaa gabaatu ture. Lagannaan gabaa kun lakkoo deemuun makiinota amma deemuu fi kana waattu ture. Amma guyyaa kana sababa malee namoota hedduutu maasuu akkasuma gochuun har'aan mana murtii irratti murtii addaa warra guddina argee baasee qabu magaalaa Haramaa irratti dabarsaniitu ture. Murtii isaaniis garaan waan nyaattee jecha galgala kana karaa cufnee dhaadannoo dhageessisaa hiriira baanee ture. Dhaadannoo wanti jiru joor maleedhaatti aangoo hooggantoonni hin maleedhaatti aangoo hidhamtoonni siyaasaa hin hundi aanuuf dandeechifamanii. Mootummaan ce'umsa Oromiyaa aanuuf hundeeffamuu kayyuu ture. Jiraata Oromoo guutuu jechuun ni dandeenya. Namni hundinuu gidduu waan jabaadhaan deeggaraa warri jaanis gurguddaanis akkasuma warri qabduun sun irratti danda'e. Oromiyaa irraa guddaa ture kan booda dhukaasaatu dhufee baname. Kan dhala isaa waraana bira qotanitti kaabinoonni shubbutii qabatanii dhukaasa banaa fifiiguu jiran kaabinoonni yeroo kanatti. Amma uma itti galeetiin sun dubbisaa jira. Amma dura namni dhaame kanneen dhageef kanneen harka illee ni jiru. Yuunivarsiitii bu'aadha. Sagaleen ambulaansii dhagahamaa turte garuu maal akka qabattee hin beekne nama hiriira itti dhaame aan hin agarre kan mul'achuu barbaadeeti. Yoo miti jiraatanis isa deemnee ni dhageeffanna. Dhoomishatti dhaamu gandaa isa dhaamu ni jiraate hin beekne hiriiricha keessatti namoonni dhaamne. Oduma walqabateen achuma Harargee bahaa aanaa dirree xiyyaaraa ganda Hassan Gayjaamuun beekamu keessattis halkan edaa hiriirri mormii gaggeeffamaa akka turetu gabaafame. Kaayyoon hiriirichaa duulli sabboontota hidhuu haa dhaabbatu hooggantoonni keenya hiikamuu qabu kan jedhu ture. Hiriira kanaan daandiiwwan konkolaataa naannichatti argaman hedduun cufamaniitii jiran. Hangootuu kan qindeessinetti hiriirri ture nageeyaan xumuramee jiraachuu jiraattoonni himan. Dhalattoonni Oromoo raayyaa ittisa biyyaa humna addaa poolisii Oromiyaa fi milishaa gandaa dabalatee sochii qabsoo uummanni Oromoo gaggeessu hamuu keessatti aantummaa saba isaanii agarsiisuu akka qaban qeerroon aanboo waamicha dhiyeesse. Yeroo ammaa humni addaa poolisii Oromiyaa hedduun miliqanii qabsoo uummataatti dabalamaa jiraachuu ibsuun qeerroon aanboo keessaa namni bilbilaan dubbifne tokko erga kun hubatamee booda raayyaan ittisa biyyaa magaalaa aanboo keessatti reebichaa fi goolinsa cimaa hawaasa irratti raawwachaa jiraachuu himee jira. Akka ibsa qeerroo kanaatti poolisoonni Oromiyaa kan qabsoo uummataatti makaman erga ajajaa akka isaan gara Tigraayitti imalanii waraana irratti hirmaatan itti kennamee booda poolisoonni quuqama Oromummaa qaban kunneen nuti nageenya uummata keenyaatiif dursa laanna. Hin deemnu jechuun erga didanii dadhabanii booda gara qabsoo uummataatti dabalamuu maddi keenya garasii bilbilaan dubbifne himeeti jira. Miirri uummata keenyarraa mul'ataa jiru miira gammachuu fi abdii horannaa yoo ta'u waraana sirnichaarraa miirri abdii kutannaa akka mul'atus ibsee jira. Kanas ta'ee san qeerroon aanboo dhalattoonni Oromoo caasaa waraana murna abbaa irree kana keessa jiran kan kana booda dhiiga Oromoo dhangalaasuu osoo hin taane aantummaa uummata isaanii agarsiisuu akka qabanii fi uummata isaanii bira dhaabbachuu akka qaban yaamicha dhiyeessanii jiru. Uummanni Oromoo kan dur caalaa daran qabsoo finiinsuun murna hamaa biyya balleessee ofiifis baduu deemu kana ofirraa fonqolchuu akka qabu dhaamsa dabarfatanii jiru. Godina addaa Oromiyaa Walloo magaalaa Baatee keessatti poolisiin addaa mootummaa naannoo Amaaraa hawaasa naannichaa goolaa jiraachuun dhaga'ame. Uummanni Walloo badii qabaatanii osoo hin taane Oromummaa isaa fi ajjeechaa tibbana gullisootti taasifame walqabatee kan aggaammeen irratti deemamaa jiru jechuun jiraataan aanaa Baateerraa bilbilaan dubbifne tokko OMNitti hime. Mohaammed Murkamaa dabalata qaba. Godina addaa Oromiyaa Walloo magaalaa Baatee keessatti poolisiin addaa mootummaa naannoo Amaaraa hawaasa naannichaa goolaa jiraachuun dhaga'ame. Ajjeechaa dhiyeenya kana Wallagga lixaa gullisutti raawwatame hordofuun Oromoo Walloo irratti aarii ba'uuf kallattii fi al-kallattiin aggaammiin addaan irratti taasifamaa jira jechuun jiraataan aanaa Baatee irraa bilbilaan dubbifne tokko OMNitti himee jira. Maddi kun itti dabaluun sochiin ugura geejjibaa fi qoqqoobbii diinagdee marsaa shanaffaa qeerroodhaan labsamee hojiirra oolaa jiru kunis kan warra mootummaa aarsee ta'uus ibsee jira.
Ibsi wajira komunikasi polisi nano amara basefi asoni prezanti nano amara tasetu resun hasawa dalasun guta mera kanjeru jiratan gamasi dubemne kuni lejum polisi nano amara anu tafi magalo ta godna wollo jala targamen heddu kesatti aka bobba famunisi maddu kun dabale nu fimejira ummanni wollo tisi agami gama kaminu sarati demajru kana afra qolachu bifaqun domna qabun wolin dabachu qaba kanjeru jiratan gamasi dibbne kun akasuma samni ormo baldan worana humni addana no amara ummata wollo ormo ma kenya afqofan ratti bane kana qolachu fi durmanna kesan murte sada jechun wa mecha ormo ma de sejira ega godina wollo sa godina adda aba oromo wollo rahi ana bate rahi addana no amara humni kitate adda ero tarpe sababalo la sigira ikara sigeti asirale sache etre katti karum bisuma oromo oromya ke sati gode fi gira mormi aga si seni to anno magalo la magalo ta hedu ke sati irre aga si sen so da irran ko udani godina ke nyakana ke sati dara wollo kamise ra ka se handa ba ke ti omni adda kan nurra ke e demetrosen lola ka demetrosen ap majrusti de ejra ana male fi amma te humni adda dabalame humni warana addati nurati kambu ajiru halo ka oromia ke sa nurati bahu dafi mato ta oromo wollo kana ka asi kana bai e balle sani mata amara na no oromia baka adda ke sajan atira buku sane asje bisne askhaya naje chudani asje sanna oromo wollo mo oromo asi kana ni balle sina je ani karora ta karo sani nano danga danga ratti warani motumma nano amara fa addate en kadwara addate eni kubatta sanjo kana ratti umani oromo wollo ko ga ofratti e geti ko bidani ofralo dafi ko paye gira ifsa komishini politoro nano amara tis komishini ndanicha akasmati presidenti nano amara ra kenna majru alam ba eso dati safi agami sa tarkafi sarra umura ummata oromo wollo kana ratti halo bo jemu ummata kulkullu kana garafu yemu kana ratti bisnada patta waamichi qabso marsa shanaffa qeero dalab sami harra guya shanaffa isatin godina ilu abba bora magala mattu dabalate anu tafi magalo tagaragara khessatti hojirra ola jiraachu madden gabasan qeeron godinicha anu tagaragaraatti argaman gamtan kaani mariidan labse ugurageejiba fi qoqqobbi dinagde qeero dalab sami kana hojirra olchuuf carraqi gudda godaturu isani jiraatan magala matturra bilbilan dubbifne tokko o emnet himejra guya jalqaba wayta isan dandi wan gurguddo godinicha khessa dabrun gara magala finfinne geessu cufani sochin konkolata dabbatetti waran ajajamurna abba irre fudate socho urayan ittisabiya heddun gara sitti geefamun dandi wan cuftan banajachun qero heddu reba akaturan himun konkolatonni sa'a dheera erga dabbatani booda humnonni kunnen ofuma dandi wan cufame akkabanan himen waluma galatti haalli guyya durati fi hanga amma tijir wal fakkata tau kani munamni kun labsin kun hala karorfamen ibban ibatti hojirra olu batus jabina qero nanichatin hamma tokko hojirra ole jiraachu ifomse yero amma haalli nagenya godinicha khessa jiru hamma ta tahun hawasni shorarka hama khessa jira je godina ido babor magala maturai labsin qero gutma gutta batus haga tokko haga jedamun ka de dasikana dafa kapacit rolengo dinicha anu te adada yalaniro karu baina rayamna etisabiya rasi lejira sanke agabar ba dane sana de mun ndanda amne ataw yu male karu so so chingiro heduna matitola heduna matibo namabon guya shana fasara guya arra guya shana farajira gafu mo jelqaba kiptato marra ka tani de jollen kan tani yalani kara mukka kara tijiksani tufu fillealani turani liyu eli fi bayan ite sabiya mugnikun akani karara ko fitirka guta dirki dan kasta turani le sati era fonkulata heddu ne gada bade bode galgalara ofuma pasu dandani jirani guyalan me le kasma de tifani leba kasita turani jechura tugurakan kesafu magala mattuti qerowon jajjabon sabbonum maqaban heddun akabinen satire bama akajranifi hidatti darbatama akajran kanimu maddikenyakun
qeerroowwan hidhamaa jiran kanneen keessa namni lama kanneen kanaan dura waggaa 13 mana hidhaa qaallittii turanii fi kantiibaa magaalaa Mattuu duraanii keessatti kan argaman tahuu addeesse. Qeerrooleen godini keessa jiran keessattuu qeerrooleen magaalaa Mattuu dararaa hamaa keessa jirti. Qeerroon sabboonummaa qaban hundiyyuu akka bineensa bosonaatti hari'amaniif barbaadamaa kan jiran. Yeroo darbe waggaa 13 mana hidhaa qaallittii fi maayikalaawwii erga turanii booda dargaggoo Huseenaa Himadii fi Mahammad Amiin Faaris jedhaman hidhaa waggaa 13 booddee waggaa lamaan har'aa dura mana hidhaatti gadi lakkifamanis har'a kunoo mana hidhaatti kan isaan argamanii akkasumas illee Raabiyaa Kaliifaa akkasumas kantiibaa magaalaa Mattuu duraanii kan yeroo darbe hidhamee ture ammas yeroo lammaffaatiif har'a guyyaa 3ffaaf mana hidhaa jiranii. Haaluma walfakkaatuun godina Jimmaa magaalaa fi baadiyyaa keessatti qeerroowwan duraan hidhamanii gadhiifaman baay'een yeroo lammaffaaf qabamanii hidhaatti guuramaa jiraachuun gabaafamee jira. Dargaggoonni baay'een marsaa lammaffaa irratti wayita qabaman gaafii tokko malee reebamaa jiraachuunis himamee jira. Warra yeroo lammaffaa qabamaa jiru kana keessatti aktiivistoota godina Jimmaa kan sodaata akka malee sirna Abiy Ahmed qeeqaa turan keessaa tokko kan ta'e Tijjaanii Sheek Kadir akka keessatti argamu beekamuun danda'amee jira. Hidhattoonni Tijjaanii mana isaa raayyoo qaban ilmaan isaa daa'immanii fi haala manaa isaa duratti reebuudhaan daa'ima shoorarkeessu gabaasan achirraa arganne ni mirkaneessa. Qeerroon bakka garaagaraarraa yaada kennatan yeroo waraanni bilchiginnaa uummata Tigraay wajjin atakaaroo waraanaa keessa seene kanatti Oromoon warraaqsa gaggeessuun qe'ee isaa dhuunfachuu akka qabus dhaamanii jiru. Magaalota godina Shawaa Lixaa hedduu keessatti labsiin uggura geejjibaa fi qoqqobbii dinagdee marsaa 5ffaa guyyaa 5ffaaf bifa qindoomina qabuun hojiirra oolaa jiraachuu maddeen gabaasani. Eerumsa qeerroon waliif laataniin konkolaattota labsii cabsanii imalaa turan irratti tarkaanfiin fudhatamee jiras jaan hordofaa Mahammad. Godina Shawaa Lixaa aanootaa fi magaalota garaagaraatti ugguri geejjibaa fi qoqqobbii dinagdee marsaa 5ffaa qeerroon labsame guyyaa 5ffaaf itti fufuun hojiirra oolee jiraachuu maddeen gabaasan. Daandiin guddichi Finfinnee fi Shawaa Lixaa wal qunnamsiisu akkasumas Lixa Oromiyaa keessa qaxxaamuruun Suudaan geessuu fi aanaa Calliyaa magaalaa Geedootti daandiin guddaan sarara naqamtee fi fincaa'aa geessu guutumaan guutuutti qeerroodhaan danqamee oolee jira. Ja'a namni Shawaa Lixaa aanaa Calliyaa irraa bilbilaan OMNiif yaada laate. Magaalota akka Gincii, Gooroo, Miidaa Qanyii, Soolee, Baabbichaa fi kanneen hafan keessatti qeerroowwan eeruu waliif laachuun konkolaattota uggura cabsanii imalaa turan irratti tarkaanfii madaalawaa fudhatanii akka jiranis maddi keenya kun itti dabaluun ifoomseetii jira. Qeerroowwan Shawaa Lixaa abbootii qabeenyaa labsii kana kabajanii konkolaattota isaanii dhaabaniif galata kan galchan yoo tahu konkolaattota humna waraanaa tumsa godhachuun uggurichi cabsanii deemaa turanis lakkoofsa gabatee isaanii qabachuun bakkuma dhaabbatanichi akka tarkaanfii irratti fudhatamu ajaja dabarsuun tarkaanfiilee hedduu fudhataniiti jiru. Uummanni Oromoo mirga isaa kabachiifatee mirga abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffachuuf alaa fi qeessaan tokkummaan lafaa qe'ee waliif tumsuun qabsoo eegale finiinsee kutannoo fi murannoon itti mudduu qaba jechuun Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Wayitii waraanni Tigraay fi waraanni Abiy Ahmed dhukaasa walitti banaa jiru kanatti uummanni Oromoo sirna kana ofirraa fonqolchuuf qeessaan itti qabsaa'uu qabaas jaaniiti jiru. Qeerroon Shawaa Lixaa kun dhaamsa isaatiin ilmaan Oromoo kanneen raayyaa ittisa biyyaa, poolisii humna addaa Oromiyaa, poolisii federaalaa fi milishaa gandaa keessatti qooda fudhachaa jiraniif dhaamsa dhaameen mootummaa seera dhabeessa kana aangoo irra tursiisuuf jecha uummata keessan kan keessaa baatan hin ajjeesina. Akkaataa waraanaa fi poolisoonni Tigraay aantummaa uummata isaaniitiif qaban itti mul'isan irraa isinis fakkeenya fudhachuun aantummaa saba keessaniitiif qabdan agarsiisuun qawwee diinaa tan baadhattanii harkaa qabdan gama diinaatti garagalchaa jechuun dhaaman. Godina Shawaa Lixaa aanolee hunda keessatti qoqqobbiin dinagdee fi uggurri geejjibaa qeerroo guutuu Oromiyaatti labsame guutummaa guututti hojii irra oolee jira. Konkolaachiftoota yookaan immoo konkolaattota labsii kana dhaafatanii deeman irratti tarkaanfii qeerroon fufudhatee jira godinootaa fi magaalota yookaan immoo aanolee garaagaraa keessatti naannoo Gooroo Soolee yookaan immoo aanaa Tuqqee Kuttaayee keessatti konkolaataa geejjibaa irratti tarkaanfii fudhatamee jira. Magaalaa Baabichaa aanaa Liban Jaawii keessatti konkolaataa dolfiinii tokko irratti fudhatamee jira. Calliyaa magaalaa Geeddoottis
daandiin guddichi achi keessa qaxxaamuree gara fincaa'aa yookaan rogoduruu deemuu fi gara naqamteetti deemu guutummaa guutuutti cufaa ooluunsaa guyyaa jalqabaarraa kaasee haga har'aatti uummanni ista'ee qeerroon naannoo sanaa gargaarsa yookaan immoo deeggarsa labsii qeerroo gootaniif galanni keessan guddaadha jenna. Labsiin marsaa shanaffaa guutuu Oromiyaatti taasifame haaluma yaaddameen hojiitti hiikamaa jiraachuu odeessaaleen bakkootan garagaraatiin nu dhaqqabaa jiran ni mirkaneessu. Godina Harargee lixaa aanaa daaroo labu magaalaa miiccataatti daballoonni bilchiginaa guyyaa halalessaa onkololeessa 5,020 maqaa ijaarsa qeerroo jedhuun dirqamaan namoota muraasa yaamanii walgayii teessisaa jiraachuun gabaafame. Ajandaan walgayichaatis qeerroon diigamee jira. Ijaaramuu qaba. Isin ijaarree beekamtii isiniif kennina kan jedhuu fi nama isiniif ta'u isiniif fillaa nuuf himaa jechuun hawaasa burjaajessaa jiran ja'a jiraatan magaalaa miiccatarraa bilbilaan dubbifne tokko. Waltajjicha irratti deebiin gara qeerrootiin kan dhiyaatan yoo ta'u isaan keessaa qeerroon duruu ijaaramaadha. Isin nu ijaaruus ta'ee nu diiguu hin dandeessan. Akkasuma hoggantoota keenya Jawaar Mohaammed dabalatee osoo mana hidhaa keessatti shiraan dararamaa jiranii walgahiin nuti isinii waliin goonu hin jiru. Dura hoggantoota keenya mana hidharraa hiikuun nu mariisisa. Sansahuu baannaan mariin isinii waliin goonu hin jirtu jechuun walgahii dhiitanii jira. Maddi keenya kan magaalaa miiccatarraa odeessa kana nuun ga'e. Maddi keenya kun akka jedhutti sababiin waltajjii kana qopheessaniif qeerroowwan tarsimoo fi tooftaa mataa isaaniitiin waan socho'aa jiraniif eenyu akka qeerroo hogganaa jiruu fi eenyu akka tarsimoo baasaafii jiru adda baafachuuf tooftaa ittiin qeerroo adamsaniidha jaa. Gabaasni kan hordofaa Mohaammed. Harargee bahaa magaalaa Awwadaayitti imaama masgiidaa kan ta'e Sheekh Hassan Saadiq humna tikaatiin butamanii hidhamuun gabaafame. Sheekh Hassan dabalatee namoonni 11 gahan erga hidhamanii guyyaa 5 yoo ta'u yeroo ammaa mana hidhaa Hararitti akka argamanis maddeen gabaasan. Faayizaa Iliyaas garasitti bilbiluun waan qindeeffatte qabdi. Tibba Dabre Wayitaa Shimallis Abdiisaa magaalaa Awwadaayit dhaquun hawaasa dirqamaan walitti qabatte. Gaafileen jajjaboon humna isaaniitiin ol ta'ee hawaasa irraa dhiyaatus deebiin kennama akka hin jirree fi warri gaafii dhiyeessas hidhamaa jiraachuu maddeen keenya garasii oowwuu eemmannitti manima. Namoota gaafilee wayitawaa fi rakkoo uummata Oromoo irra gahaa jiru akkasuma jeequmsa biyyattii keessatti mudate kanaaf akkamiin falli kaa'amuu dhabee jechuun Obbo Shimallis Abdiisaafis ta'ee qondaalota waltajjicha kanaaf Oromiyaa irraa dhufaniif gaafii dhiyeessan keessaa imaama masgiidaa kan ta'an Sheekh Hassan Sheekh Saadiq nama tokko turan. Sheekh Hassan Sheekh Saadiq sababii gaafilee kana gaafatan qofaaf humnoota tikaatiin guyyoota muraasa dura hidhamanii jiraachuu maddi keenya dhimma kanatti dhiyeenyaan beekuu oowwuu eemmannitti himeetii jira. Sheekh Hassan imaama masgiidaa Jummaa yoo ta'an erga hidhamanii har'a guyyaa 5 akka gahan odeeffannoo garasii arganneen mirkaneeffanneetii jira. Magaalattii keessatti namoonni Sheekh Hassan faana hidhaman 11 yoo ta'an yeroo ammaa mana hidhaa magaalaa Hararitti akka dabarfamantu himame. Maal ijoollee keenya jechuun maal ijoollee keenya akka godhan jiranii gaafii jajjabatee jiru. Akkasumas egaa walgeenya irraa eegamee galee sababa gaangiraa qofaa bulee guyyaa lammataa. Haalli qabiinsa isaa kaa qorannoo adda addaatti poolisiiwwan adda addaa irratti gaggeessaa jiraachuun walgeenyi isaan waaman irratti maaliif akka nuyi wayitee maaliif gaggeessanii jiraamnaa gaafa hunduudhaan nurra dhaabbachuu qabuwwan kun jee gaafii jajjabduu kasaba keenyaa gaafate. Biraatiin labsiin uggura geejjibaa fi qoqqobbii dinagdee marsaa 5 kan guyyaa 5 bifa qindoomina qabuun gaggeeffamaa jira kan jiru madda keenya kun konkolaattota uggura cabsuun imalaa turan irratti tarkaanfii madaalawaan fudhatamaa kan jiru ta'us dubbate. Ministeerri muummee duraanii Abiyyi Ahmed Raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfii waraana naannoo Tigraay irratti akka fudhatu ajaja dabarsuu isaanii hordofee aangaa'onni biyyoota adda addaa yaaddoo qaban ibsataa jiru. Kibxata sadaasa sadii halkan humni addaa naannoo Tigraay buufata waraana raayyaa ittisaa achi jiru haleeluu isaatiin muummeen ministeeraa Abiyyi tarkaanfiin akka fudhatamu kan ajajan.
Gabasa BBC Rakin de Fanin Ministeri Haja Ala America Mike Pompeo TPL Firaya Etisabia Tigray Khesabu Fati Halelun Isa Daran Nuyad De Sejrajan Nagam Bore Akabakati Debufi Muddam Nijiru Akatas Gabbao Tarkanfin Arifachisan Fudatamu Akakabus Nihubachif Najan Dubihiman Barresa Olana United Nation Ibsabasanin Barresan Olana United Nation Lulana No Tigray Kubakabachu Himani Hatataman Muddamni Tasgabbai Wal Ibdenjiru Kharana Gaya Akkafuram Wamichat Yesani Jirujan Presidentin Ittiana Komishini Gamta Europa Joseph Borrell Muddamni Warana Ethiopia Khesajiru Nagabi Yatti Fi Gutu Nanicha Balaguddaf Kansat Ilulajan Muddama khanatik esu fi furmata naga barbadu irrati tarkan fin furatamu qabas jan.